بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والثناء الحسنة لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي يا قدوس، قوان دوي خيسا وانجرتو باسو، يا خالق أوبي نجراچسو شكري كيسون إن برباچسو. بسم الله مكا وما وهندما يعني كي مكا ساتن جلقبما. السلام عليكم أمة مسلمة وأيدين إسلام دبتون ديكما، يا أمة محمد أمة فلما، أمة نبي إنسى أنبياء في ماما. اسم فارسي جراه موتين دكيف سما، جي اسم فارسي كنتم خير أمة. سير لوغين قبنه أكا سير نما، دنيا فآخرة إفاجرون ما. سيرها كنما قوتو والكتيسو، يا خالق أومي نجراچسو شكري كيسون إن برباچسو. طولا نتي أولتي ربي يا جليلو، نوكني سيرا هند جالو، كان ابن سقابته برجان تدالو. يا ربي يا الله واسن دبا مالو، نومي جيسي جيرو سيرا كنبولو. يا قريتش دبي كيسنا ما يالو، دنيا رنجرو سير سمدالو. ديني دواب جيروه نما بريچسو، يا خالق أومي نجراچسو شكري كيسون إن برباچسو. يا ربي يا الله سرتي نوفلتي إرتي جرادها إرد واجته. يهودا بنسارا نرتي والتاتي أكا قرينياتا نر ولفيرته. jecha ergamaan kee duraan nu dubbate arra dirree bahee kunoo nu mul'ate. yaa rabbi yaa allah garaan nu gubate, yaa rabbi daddafii nuu fidi nasriite. nuti nu rakkifte si homaan rakkisuu, yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keeti keesuun hin barbaachisuu. يا سيرا قوتما إروتا كان قبني سيرا بفاشني والنا من جالشفني. إذا دين إسلاما تربي نوكني اتبولو بأنهم كنو تفتمني. يا ربي نقرتا وأنو تمدني وصو دين كي قبنو وكنا سلفني. يا خالقهم نا تكالين سوداني هنغوني يوكنا فولا كيديني. يا ربي سندبدو لفاول نكاسو، يا خالق أومي نجراچسو شكري كيسون إن برباچسو. الحمد لله ربي يا قدوس، قوان دوي خيسا وانجرتو باسو، يا خالق أومي نجراچسو شكري كيسون إن برباچسو. نتي أرارمي يا رب البرايا، سيني موني بيتا كيسا كراكيا، يا كوال ججيرو هالكني في قويا. يا ناصر دد في دك بسوريا، إبدان قوتي دمت قوتم بيا. مليون هدون ديسي يا إبيا، بك الدور نجاتي بافتو أنبيا. أركنوته إبدا بوبايا، يا ربي يوم ما قران كين فيا. ati waasin dhibduhu ifa nu garsiisu, yaa khaalika uume nu jiraachisu shukrii keeti keesuun hin barbaachisu. jarri mirga namaa je'e wahaasahu sun islaaman baanu kuwaan ifatahu. muslimootaaf rabbiin mee mala haadhahu, dhiiga badii malee lafarra lola'u. دائما أكبال مقاتي هرجعو. نقرت يا الله معي يا سميع، لا يعجزك إن سندندو. وصنت الرئدو نسري دانو باسو، يا خالق أومي نجراچسو شكري كيتي كيسون هم برباچسو. برميل بمبيدا شامر الروبمو، ميشان هارين نقاهو قاو مشمو. kan duniyaa gubbatti darbuun isaa dorgamu, biyya Suuriyaadhaa bakka itti ilaalamu.
madrasaa masjidni ibiddaan gubamu duula maskalaati shakkiin qabu homu lubbuun namaa darbii jalatti dhabamu subhaanaka yaa rabbi yaa haliimu ni dandeessaa maaloo izzaanuu deebisuu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu biyyi duraan jenne ni qabdi aqiidaa irratti arjoome khaaliqni waa hunda biyya keessa jirtu beetiin rabbii guddaa kunuu arra nutti hin dhufe dubbii addaa islaamatti duule saahibe yahuda netanyahuu wajjiin wal jijjiire yaada hidhatti galchanii caaliman gurguddaa yaa rabbi dirmadhu furmaatani qabda tee malee cufamtee hulaan karaa hunda guyyaan hundi booyaa guyyaan hundi gadda yaa rabbi ayyoomuhu kadhaateen lakkisuu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu kawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu yaa rabbi yaa allahu malikul qahaaru yaa mootii waa hunduu harka isaa jiru abbaa fedhe diige abbaa fedhe jaaru abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru ni garta muslimaa rakkoo itti jiru yaa kammitiif raammoo dhagaa jala sooru waa sittiin ulfaattu muslima gargaaru yaa kan hidda dhamaarra dhihoo nutti jiru yaa kan hidda dhamaarra dhihoo nutti jiru rahmata keetirra ani garaan muru osoon turre nasrii tantee nu garsiisuu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu yaa rabbi yaa allah malikul qahaaru yaa mootii waa hunduu harka isaa jiru abbaa fedhe diige abbaa fedhe jaaru abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru ni garta muslimni rakkoo itti jiru yaa karraamoof miti dhagaa jala sooru waa sittiin ulfaattu muslima gargaaru yaa kan hidda dhamaarra nutti dhihoo jiru rahmata keetirraa ani garaan muru osoon turre nasrii diinkee nu garsiisuu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu guddatee ol tahee jalla wa ta'aala yaa rabbi faarfamtee faaruun sumaan mala muslima baafadhu rakkoo tana jala dhuma daa'immanii ganamaaf galgala meenurraa jijjiiri yaa rabbi yaa allah muslima tokkoomsii kenniif meeshaa lola yaa hakiimii kiyya suma qaba mala waan hamtuu agarraa ganamaaf galgala tanaaf garaan keenya akkana bilbila ati ni dandeessa nurraa qabbaneessuu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu ummata falastiin gargaari yaa hayyo namati gargaartee daalimni dandayu abadan khaaliqni keenya nurran kaayu osoo gabroonni kee akkanatti booyu qulsi magaalaa israa'el tahuun hin dandayu namni sitti booyu abaduun hongayu namni sirraa boone abadi milkaayu yoomi guyyaan garaa keenya qabbanaawu guyyaa ameerikaa fi ruusiyaa waldayu isaanillee ijoolleen isaanii yataamawu dubartoonni isaanii akka harmallaawu akka nu boochise rabbi haa boochisu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu ummata falastiin gargaari yaa hayyu namati gargaartee zaalimni hin dandayu waan booyyeen ameerikaa fi israa'el haasayu abadan khaaliqni keenya nurran kaayu osoo gabroonni kee bakka iyyuu si booyu
qulsi magaalaa Israa'el ta'uun hin dandayu. Namni sirraa boonee abadi milkaa'u yoomi guyyaan garaa hankeenya qabbanaayu. Ameerikaaf Ruusiyaan guyyaanni walda'u isaanillee ijoolleen isaanii yataamaa'u. Dubartiin isaanillee noggaa harmallaahu akka nuti boonye Rabbi haa boochisu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukriin kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allah mootii bahaa seensa guyyaan baanii yoomi lagatii hin keessa. Muslimnati jettee waliif obboleessa hundinuu wal nyaata akka waan bineensa. Walirratti duulee ifii wal balleessa mee bakkummaan itti golommanneessa. Ifii walii baasee maqaa shororkeessa bakki dhibeen isaanii irraa kaateessa. Kan kaafira dhiise ifii warroorrisu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Obboleeyyan kiyyaa wayyaa muslimtoota Rabbinuu kadhadhaa kadhatu furmaata. Addunyaan silaa ganduma qormaata ni kufnaaf ni kunnaa hin beeynu akkaata. Amma nasriin Rabbii dhihaate fakkaata hanga yoo muslimni kaafira sodaata. Atummaan nu tolchii akkaataa hayaata jiruu islaamummaa hundooni jaalata. Yaa Rabbi oomumaa nu deebifta laata. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa goyta. Rakkoo teenya maraa ni gartaa ni beeyta. Rakkoo diiniif dunyaa keessaa nu haa baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Khaalika faarfanne yaa Rabbi keetumaa faaruun dhuman qabne. Kaif nu beeksiftee eega nu ifdhabne keessaa ol nu baaftee qilee hulaan qabne galanni keetumaa mataa ol qabanne. Ammas nun kuffisiin sitti maganfanne yaa Rabbi nun diigin eega ijaaramne. Namati kuffistee eenyu ol haa kaasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan kooti akkam jirra jirtu kan dhihoo fagooti. Galanni kan Rabbii tokko nu godheeti silaa akka namaa asin geenyu nuti. Aduwwii wal tahee nu dhabamsiisutti lubbuu hedduu badee tan abdii boruuti. Gumaa isaanii Rabbiin keenya nu haa baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yaa obboleeyyan kiyyaa nagayaan jirtanii yaada keessan malee fayyaan qabaanii. Nama hedduu lubbuun dabarte diinaanii Rabbi nu haa baasu gumaa dhiiga isaanii. Isin warri jiraatanii haseydanii baga bu'aa qabsoo teessanii gartanii. Harka qullaa rasaasa afaan dhaabbattanii dheebuu bara dheeraa dheebotaa turtanii. Dheebuu bara dheeraa dheebotaa turtanii waa xiqqollee taatu foolee agartanii. Bilisummaa guutuu nu haa gonfachiisu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi jea deddeebise isinilleen jea isin yaadachiise jecha Rabbiin guddaan Qur'aanaan nu ibse. Nani daaf jee warra shukrii cimse azaabni koo hamaa warra shukrii dhiise. Faaruun ka isaatiif nu agarsiise tooftaa aduwwiidha jalaa faffacaase. Ammas warra badii Rabbiin haa facaasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Sallallahu ala nabiyyi Mustafa rahmata heddummaatu hanga biyyee lafa. Aaliif sahaabaa isaa ummata isaa cufa kaaddaan hin cinne rahmatatti fufa. Ergamaa kee gaarii nutti hin dhufe ifa. Ergaa du'aaf jiru nama bareechisu yaa Khaalika uume
نجراجسو ستي واقنديسون hin barbaachisu. Hoggaan tarkaanfadhuu gama yaada kooti bismillaahi jee waa hunda durseeti. Rabbi yassir walaa tu'assir narratti arraba koo eegi karaa haqaarratti. Sumanna gargaaree tanarra duraati arrallee yaa rahmaan suma abdiin kooti. Waan ati naa laafifte hin dubbadhaanusuu yaa Khaaliqa uume. nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Mudannoo baranaa dubbadha gabaabse rabbii keenya hirriibarraa nu dammayse dhugaa teenya tadur dhukatte mul'ise kadhaa teenya rabbiin hedduu nu barsiise waraana Afrikaa guutuu sodaachise waraana Afrikaa guutuu sodaachise qeeroon teenya kunoo mogolee laaffise. Jarri gaafa rabbiin ifitti isaan kaase ummata nagayaa irratti lola labse namaan himu rabbiin gaafa fissi kaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Dubbatameen dhumuu wanni keessas tarre jara bara dheeraa nu diigeef jaare biyya teenya irratti hangoo walii hire ummannummaan kalee muka nyaataa ture qabeenya nu saame samirra barare. Nuti nu tuffatee nu godhe akka saree osoma agarru taane akka hin garre kagaraan nu beelaa quufne jechaa turre dimokiraasii jennee isaan faarsaa turre osoo inni dirre bahee nu roorrisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Rabbitu gargaara nama walii gale insha Allah hin gabroomnu hanga dabre malee gabrummaan jabaate hisaabaa bahulle qabsoon hin dhaabbanne durii fi ammallee abbootii keenyatu qabsaa'uu eegale. Wallahi takkaan teenyee numa dabdee malee ammas humnaan hin finne rabbi fide malee gaaf tokko gammadaa namni hayyuu dhalee qabsootti wareegaman abboof abaabile. Ilma bakkaan gayaa waan abbaan eegale ijoolleen teenya kunoo jalqaban sossoosuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu sitti waaqindeessuun hin barbaachisuu. Yaa Rabbi galataa kee galchuu hin dandayu namni si qabatee kufee lafan gayu ifa nu garsiiftee waa xiqqollee tahu dhukkubni gabrummaa qaama keessaan bahu hanga bilisummaan biyyarra wal gahu gaafa sanii hawwiin teenya bakka gahu hundumaa nu guuti yaa Rabbi yaa hayyu nama si qabate ittiin dhuftu naasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu qawaan du'e keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Nurraa kaasi balaa biyya nama baasu nu godhi warra baqataa biyyatti dachaasu hattuu biyya diidee rabbi haa buqqaasu. Warra qotee bulee ilmaan jiraachisu lafarraa saamanii qullatti hambisu mee dhagaysii himaa waan si gaddisiisu lafa isaa irratti wardiyyaa eeysisu kan fedhan hidhanii kan fedhan ajjeesu ormii fi malee namaan qabu naasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu. Jarri kun namaa miini fakkaata malee lubbuu kumaatamaan fixan badii malee daa'imman baqatee haadha jalaggalee haadha jalaa fuudhanii ajjeesan ijoollee. Ohoo waa obsuun dandayuu garaan ilmoo dhalee ilma koon ajjeeftan jetteen badii malee haadha sirra buusan naasuu takka malee kun waan dalagame kijiban odeessuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii keeti keessuun hin barbaachisuu.
ummanni obsee jiraachuu dadhabe biyya isaa keessatti jiruun itti dabe waan qabu saamamee karaa godhu dhabe jiruu baqaa malee fala biraa dhabe dubbadhu yaa gannaani dubbadhu yaa waabe dubbadhu boorkannaa dubbadhu yaa gibe gaafii bara dheeraa deebisaan nu dhibe kunoo gaafiin keenya deebi'uu jalqabe walitti deebi'uun kun diina garaa gube tokko taanee hunduu riqicha saajisuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu walitti deebi'uun kun diina garaa gube tokko taatee hunduu riqicha saajisuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu callisuus dadhabe dubbachuu dadhabe yoo inni gaafate mirgi koomaa cabe shoorar keessaa jee rasaasatti qabe ifirra murteessee hin jiraadhu sobe biyya tiyyarratti maal yoo lubbuu dhabe amma gaa tokkummaan hiriira jalqabe alagaa qofaami keenyatu nuu dabe isatu alagaa jalatti nu qabe nama fooniif itiif hinnaan nu dhibe taariikni galmeesse gaaf tokko haa baasuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu kawaan du'i keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu cubbuu bara dheeraa nu qabde afaanii harkoota isaa baanne abbaa fi ilmaanii ni qallatti malee hin jettu dhugaanii yoo nuti dubbanne nuuf baha maqaanii manni hidhaa guutame ummata keenyaanii hayyuumee kadhabne sababaa tanaani kan du'a isaa garree hin awwaallatini barattoonni harkaa qullaa ol kaanaanii karaa nagayaati gaafii gaafannaani rasaasuma taate deebisaan isaanii gumaa dhiiga isaanii rabbi nu haa baasuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu osoo deemtu qabsoon kun ogeesse har'a gaara bara dheeraa nu taa'e matarra rabbiin keenya kunoo warra saaqe nurra qabsoo erga durii rinciche lafarra hayyuun keenya sossaa jalqabe alarra dargaggoon keenya illeen hiriirte faanarra sammuu bilchaattuudhaan jalqaban sossoosuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu seera walqixxummaa jee nutti labsa ammoo olaantummaa saba isaa leellisa seeratti dahatee jalaan nu roorrisa akka nama seera nutti faarsa seera barruu malee hin jirre hujiin isaa wanni nu bulchaniin qawwee fi rasaasa tana wanni ijoolleen baharatti yaasuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu sitti waa qindeessuun hin barbaachisu alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu kawaan du'i keessaa waan jirtuu baasu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu seera nama nyaataa qabsoo furmaanni isaa antanaaf hin jee jarri kun bineensa joollee teenya fixee tan isaa guddisaa joolleen tana deefaaf yaati biyya keessa tanaaf taate hedduun hirbaata bineensaa kan biratti fixan hiriyoota isa osoo laalee arguu rasaasa obaasa namni biraa fixan hiriyoota isa taa'ee du'an eeguu lubbuu ifii baasa namni guyyaa bofaa arge halkan ta'e badeessa rakkoo tana keessaa rabbi nu haa baasuu yaa Khaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu galanni kan rabbi nurraa saaqee hurre bu'aa tokkummaadha har'a ijaan garre aduwwii meeshaa fi siyaasaaniif qare namoota na laalee ture abdii mure akka ta'uu dhabee hundi ifa baare duuba rabbiin guddaan akka namaan jirre rahmata isaatiin nutti godhe irre ifatti nu baase erga abdii murre
ديني في دنيا مينها بداسو يا خالق أومي نجراچسو شكري كتكيسون هم برباچسو يا بولي يا ولي ندغتون قمنه كدا براديرا ربتي ويواني سندي بسايسي ربي رارغني akka hin daganne waan keessaas dhufne lafa teenya dhabne lafee teenya dhabne nama seenii waraabutti fuunfiyanne kadaa rabbii malee fala biraa dhabne waa xiqqollee taatu kunoo jijjiiramne akka bataraanne rabbii waliin dhabne akka dabre wilii waa nutti hin deebisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Kadhaa teenya rabbiin itti godhe firii inni maal dadhabee malikul jabbaarii akka fedhe godhaatan isaati amrii jaarraa tokkoof walakkaa nu gabroomse jarri kunoo rabbiin keenya nurraa hiike sihrii heebaa irraa fuudhee waraana qanyuurii onnee nutti godhe kan isaati shukriin kunoo har'a lubbuu bakkaan dhabe jarri warri osoo jirru hunuu qotanii qabri silaa abbaa malee nama miidhu shirri nun dhiisan je'anii jalqaba waswaasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. warra akka keessanii abbootii irreeti mi'aa daddaa seenaa abbaa keessaniiti kan rabbiin xayyaaraan dha'ee amanitti haalli keessan illeen akkuma isaati shiftaa nama saamtuu suufa uffatteeti hantuutuma gartii ijji adurreeti waan isin nyaatuun gartan eega waa saamuuti waa takkas wallaaltan karaa isin baasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu hin barbaachisuu hin barbaachisuu.